Himeera baran. Himeera dhugaa rabbiiti kun waan. Anillee mana mana dhugattu gargaarsa jira. Gargaarsa jira manjaa fi qaaliin barataara. Ijoollee dhimmaati dheengadda mataa mana kaaba ijoollee geemii kan harkoo keessatti nam tokko hin jiru namni gargaara jechuudha. Mana cufiiti kottu mana kottu gargaarsa jira. Kottu faayidii guddaa argatta kottu. Digalee an bakkeetti maraadheen oolu kunoo mucaan ijoollee jimmaati manjaa fi qaaliin galmeessiseera. Maallaqa guddaa waamata manjaa fi qaaliin kun kufamaa hin baama. Ijoollee arsii kanarraa immoo haqan qaba kunoo ramadaan kunoo jira. Haqan qaba eebba jiraadhaa ta'e du'a jiraadhaa ta'e takkaa fi beeku diraama 500 diraama 300 birii dhibaa jechuudha. Anaddaa birrii ofirkaa beekiraa manaa san kafadhee jiru baasaa akka taa'u mucaan kun karaa jammareedhanii shaantaan kootu san mana kireeffadhee jiru bakkeetti gadanii nama mandisii daarii nu bulee mandisii daarii wallahi rabbiin haadha gootti nagaan nagalchi jechuudha. Ayyaana waggaa kanatti maatii kooti maallaqaan buune hin dawwallee fi ilmoo namaati. Haadhi natti fayyadamanii kaanii bakkeetti darbanii natti kolfanii hundi ajannaan godhatan. Amma kun kaa'umsi maxxansan jira garsii koorratti kottuuti uummanni Oromoo illee si galateeffata ati nama galataatti nama dheengadda hawaasaaf dhaabbataa turte hawaasaaf sagalee turte ijoollee bakkeetti gamte hundaayyuu karaarraa ol qabaa turte waan ta'eef garsii kottu mubaarak illee qoosaa jammare jechuudha. Geemiira maasii dhufuu didde makiini maasii. Tufi kottu. Waasii kanatee keetu na bira keessee. Kottu siin jedhe. Maayikii. Jechuun sillee hidhataa ture jechuu barbaade. Maayikii ati dheengadda sagalee naa taatee geemii godhatti na bira dhaabbattee na gargaarsistu waan ta'eef mana kottuuti na gargaarsisi akka dheen jiraan. Maal taatee qoy dura maal taate? Eenyu gubbaa kun? Manjaa fi qaaliin barataadhaan siin jedhe beeku manjaa fi qaaliin barataadha beeku. Gargaarsisaa jiru. Na gargaarsisu warraan haqa irraa qabu beektaa haqa namarraa qaba barran. Haqa namarraa qaba siin jedhe maayikii warra miidiyaarraa dhiisi. Diraama 500 diraama 300 suuqii namarraa deemee eebbisaa ture. Eenyu maqaa isaanii takka takkatti naa himi namaati maallaqa kan iteef. So baabaan ordini fidee ol galchaa kottu gasii godhatti. Ooyi natti migastii irraa maal godhaa miti asuma waliinaa sun nan meeqa. Asumatti. So asum lakkaa'een fitu qoy jaarsoo maal qoy. Ooyi ni lakkooyinaa obsi maaliin si kataba. Katabi fuudhi qalama. Maaliin katabame. Eessaan qaba daftara tokko isa ture. Bakka sammuun xiyyaa'u daftaraati. Ani dhaggeeffadhu. Ooyi amma tooftaanaa sii kaayana dhaggeeffadhu shuguxii Oromoo waan jettu dhaggeeffadhu. Maayikii waggaa baay'ee waggaa baay'ee maayikii natti qoosaniiru natti qalladaniiru eebba namaa nama lakkaasi qoosee sin beeku sittillee qoosuu hin deemu dhaggeeffadhu. Maayikii haasaa ummataatiin maal bultaati sammuu kootiin hin bultooti waan sitti mun hin bultu. Hin bultu. Ooyi haa dura na dhagaye dura. Na dhagayeetti. Na dhagayeetti haa na dhagaye osoo na dhageenye akkamitti waliin deemu. Dhagaa'uun gaarii. Ati amma ansi qoosee hin beeku si qoosee hin beekaa ansi waliinuu miidiyaa hedduu seenee hin beeku. Ati amma maal taatemee gaaffii si gaafadha. Gaaffii na hawaata biti kiraa manaa kan hin kaffaladhee jiru baasanii bakkeetti na darbani si galee mucaan kun kadhaadhaan uummata balleessee jedhanii kiyyaa jabalii fi baabaan wajjin birrii borsaa qullaatti na hambisanii bakkeetti na darbani. Maal jedhani mucaa kana kiraa manaa jettu girsinaatii deemee dalagatu bakkeetti gatan shaantaan koo baasanii bakkeetti gatan mataan kan ongolaa bisinate. Geemii kana taphachiifnee akka aarsiitti gargaara akka jimmaatti illee si gargaaru ati eebba namaarraa doo namaarraa takka haftee hin beektu diraama 500 kennaa turte jedhanii dubbataa turan. Somaalee muyitii irraa kan itti dubbadhu qoy Somaalee ati dubbadhu Somaaleen dubbachiisa qoy Somaaleen kun nama nama baasii kana dhaggeeffadhu. Amma ati warra Duubaay jirtaami warra Duubaay irraa liqeeffatteemi fuudhii gizee ati fuutee waan liqii tantee hunda sii deebisan. La fochuu miti qoy maallaqa namarraa deeffadhaa sammuu fuudhiiti maallaqa hin deeffadhu. Maayikii dhaggeeffadhutti ma fuula maallaqaan qaban eessatti fuudhame maallaqa yoo qabaadhe fuudhameti ofii kootii galata namarraa qabaa jettee maatii siif haa deebisanii akkas godhi siistama irratti baasi. Amma galata manja fi qaadiin barataa si jedha bara abbuda biin jira bara manja fi qaadiin barataa bara manja fi qaadii kan nama barachaa sunam tokko si galee maallaqni hin qabu manja fi qaadii kanarratti yookiin kubaa yookiin hambaa kanarratti uummanni Oromoo guutuun maallaqa walitti naa qabanii manja fi qaadii kana mucaa kana gargaaranii manja fi qaadii kana nama barachiisan kanaan boodatti manja fi qaadii nama kinaan baadhee fuudhara koon qabu si galee kanarratti immoo gargaarsa naa gargaaraa xiqqoon jedhi maaliif mucaan kun namummaadhuma na gargaare namummaadhumaaf. Qilleensatti geemii qarshii meeqa harkattee? Qarshii 1,200 na agarsiise 1,200 diraama 1,200. Qarshii meeqaan dalagama wanti? Maal? Manja fi qaadiin. Manja fi qaadiin qarshii meeqa? Maallaqaan misilaa wayina isaadha. Meeqa? Gara 8,000 akkas 8,000. Qarshii diraama 8,000. Qarshii diraama 8,000 manja fi qaadiin baratamaa. Ayyee dhaggeeffadhu maaki. Qoyaan kana dhibee bar. Maaki sagaleen koo jedhamti obboleettii koo. Nama 3,800 qabatee jira. Ol galeetan siireessi sitti maan.
arrabsamaan jiran mucaan gargaarsinnaan jedhamaa jira. Isumaan nu dhiiseen nun caqacaqinii ofiisiin caqacaqinii jedheen birrii 500 walitti kennaa jedhee uummata. Maaki obboleetti koo waan. Aannan bu'aa taa'e. Dhuftee na gargaarsitu mana maaki maaki waa maaki dhuftee haasaa bira qoosaa jalleen qoosam. Dhuftee na gargaarsitu akka Oromoo tokkotti na gargaarsitu kana qofa natti himi. Ati nuti muutii amtaa uleedhaan uummata irraa maallaqa fuudhu deemta moo akkam sila? Dhuftee na gargaarsitu si jedhee akka Oromoo tokkotti akka feemata tokkotti. Maal taate fayyaa qabdaa nagaa qabdaa maaliif si gargaarsisa? Na gargaarsitu kottuu bu'i. Fayyaa qabdaa. Fayyaa qabaa miti dhagee fayyaa qabaa mi ijoollee ana nama Dini qofa illee taasisu baay'ee miira Ayyaa ajaa'ibti Maayikiin talaata buutee Oromoo. Maayikii wallaahi laazim harraan boodatti jechuudha. Ansi hin beeku ati nan beektu. Cha'u nagaatti. keessa baay'ee maddi miiraan itti dhimma dhukaasuuta taasisu gabbaayee. Mubaarik Musammaa gorsa deebitee dhagee adda addaatti mana. Maayikiin nama dheengadda geemu irratti saantima tokko na bira dhaabbanne. Dhuftee beediyoo na dhuftee leenca tokko na rooftatti maa geemu irratti. Mootii eenyutti qabatti maasiin. Garuu nagaa qabaame mucaan kun nagaa qabaame. Nagaa qaba 25,000 malee hin barbaadu. Garuu inni nagama qaba ግን ማለት ጤናው ምናምን ጥሩ ነው። ኖርማል አይደለም መሰለኝ። jechuun waa namni akkanan ta'u wallahi jechuun an bergis takka wanta kana marran faradu ni beeyta ni guys nagaa qaba jee yaade ni beeyta ni maal jenaan ኖርማል አይደለም namni gargaarsa gisee gaafatu takka nagarre seera gargaarsaa istiin waan namni fayyaa nama fayyaa qabullee nuti gargaaree ni beena miidiyaa kanatti kan dhukkubsanne ka fayyaa qabu an wallahi ni ummanni hono koomati jalatti yonki jibe sobdeen ana jiru nama meeqa mana shaayii banneef guys asirra viidiyoo finne post godhuu baanullee live irratti mana bunaa banneef beena mana nyaataa banneef fi been ka fayyaa qaban hojiirra keenyee jiraan garuu amma dhalootni akkas yoo ta'e dhaloonni hundi dhufeetuma tiktaak irratti ummata irraa naafuudha waan ta'eef nama dhukkubsatee kaleen lamarratti fiiltee ka deemuu hin dandeenye ka siree irraa ol ka'uu hin dandeenye ka nyaata jechuun bulukoosa fayyadamu ka fincaan akkasitti tuuboodhaan irraa bahu meeqaatu jira jechuun nama Oromoo isin galee san biratti akkanaa kana gargaaruun gifna'u bataam gifna'u isin galee nam tokko akka saayibootatti akka warra Duubaayitti akka saayibootatti qarshii 500 kumata anilleen yoo ka isin 500 kannitanii ta'e akka nama tokkotti bar fayyaa qaba garuu akka Oromoo irra kaa'uu hin qabnu laal akka saayibootatti ni gargaarra yoo ka'ettan ta'e wali babaasnee ni goonaaf dirqama Oromoo irraa fudhamuu qabaa dirqama Oromoo irraa diraama 500 naafutana yaani birrii Itoophiyaa kuma 25 gargaaraa malee 500 barbaadu jedhe. Abu mucaan sirrii waan jiru natti fakkaatu ayee faxaaxaan wallahi jechuus akka kuma 25 jee kaayyate. Gasdiraan wali kuma kulan bayaan argee hin beekanii kuma kulan inni kennaaf jedhee akkaawuntii baasaa jira gaddarbe. Way guys wallahi way nagaa waan qabu natti fakkaatu gisee ilaalu guys farraduun bireedaa miti I don't know gan Mubaarak faatu wajjin jiraate haa Mubaarak siitu beekaa. Normal አይደለም ባክሽ because namni illee ni beeytani dilii seenee namni illee isa arrabsuurra dirqamaan Oromoo irraa fuutaa ji'anii ragaxuurra namni kun akkamii waan jedhamu jira karaa tokkotti ilaalu wayyaa I don't know wallahi ግን beekwaanii kuma 25 kannaa jeere amma kuma 25 kuma 50 taane barbaadu jedhe nama 100 korraa 50 siifuun kuma 50 ta'a qalbii miti jennaan lakki jedhe mee dhannee kadhan namas dhannee bira dhaaban namas ciao bakka maakisa ayee simbiya hojii na darbee bar nan beektu simbiya hunaan jee gastiiti jara dhuftee yoo nan gargaarsisne akkas naan jee bar miskiina wallaahi. Kuma saddeet gaafa talaalisii barachuun kunoo mucaan bakkee irraa fuudhe karaa irraa fuudhe kan bakkeetti rakkadhe waan nyaadhu gahee hayyana ogaa maatii kooti biree wale lama hayyana ogaa maatii naa biree wale. Akkaataa itti qarqaarsan haa dubbatanii ati zimtee itti caqasikaa kunoo ramadaanillee jira anillee mubeellee jira jira birrii meeqa barbaaddaadha fakkeenya osoo tasgabbooftee dhageeffatte namni kuma meeqaa kun birrii meeqa olisii darbe ka birrii irraa qabdu akka Hamzaa ka akka anaa kunillee Ramadaan faatillee warri niyyate baabaa faatillee haa kennanii namoonni biraallee gaafa mubee diraama 500 kenneen gaafa mubee diraama 500 kennee bedaraatti Ramadaan. Qabee mubeellee Abboo kennitee
tankeen hin jenne bar Maali natti qabatu re maayee murii natti qabatu ma. Maayee murii natti Kaisaa qabatu. jira jira bare Ramadan Rame. Anu ummata kanarraa hakan qaba malee takkaanoo. Waa'ee Oromoo an argaa jiru. mallaqa alaa hin qabu jenne bar dhuga mallaqa alaa qabda dhuga garuu akkan lolaan fudhatan kan mallaqa tasgabbaanii fudhatan Maali biji maali murii natti qabatu. Muyo maali murii natti qabatu nagaa yaatee ergaa dhugaani. Muriin kan maali? Dirama ribbeen ta'u dirama ribbeen dirama kuma ta'u kennaan ture. Mucaan kun karaarra na fuudhe. Mana keessatti nyaachisan obaasaadha. Akkaawuntii maxxanseera. Maa galchitanii riisii mul'iftanii uummata walitti yaaftanii gargaarsisin. Maayikii illee murii natti qabatu. Maayikii rakkoo qabu. Madda fiqaalee koo fuudhee maayikiidhaa ol baala komo. Jerana yoo Sumaali akki goonu rakkoon qabu namni aguma nama hedatu aguma nama jaalatu namatti illee aaraa amaddiin illee aguma isin hedatu aguma isin jaalatu isinitti aaraa malee waan biraati miti tokkoffaa warroonni mallaqni isaa isa bira jiru birri isaa galchaa fi lammaffaa ammoo mucaan kun qarqaaramuu qaba. Hojii amma karoorri isaa karaa fofooti karoora bareedaarra jira. Karoora kana ammoo qarqaarree yoo waliin akka inni qarqaaramuun goone karoorri isaa jira falaa'uu danda'a. Kanaaf akkamitti akka qarqaaru ammoo mubaarakii doosinsi mubaarakii illee bifa seera qabeessa bifa tasgabbiitiin Shee Hamzaalee Sumaallee kun onanne wal qarqaarsisu kanuma si galee. Kanaaf namni namarraa qabdu miti namni irraa hin qabne si qarqaaruu danda'a garuu suuta akkasitti lolaanii miti amaddiin kee suuta tasgabbaayii namni rakkoo kan kee argaara waan ta'eef rakkoo kan kee kanarratti ammoo namni sin gargaara iyyuu si gargaara si galee. Kanaaf mubaarakiin illee deebisii gara qarqarsaatti haasa'in. La waan jedhe anu laal. Maal adallan bakkish. La. Because namni illee inni beektan Hin beeku daala barri mubarak. arrabsuurra dirqamaan Oromoo irraa buutee ji'anii ragaxuurra hin dhageeffate san. San hin dhageeffate hin dhageeffate haasan isaan. Nama kuma afur irratti maayikiin waa tokko dubbatte jennaan nama kuma dalee dhageessan. Maayikii waa tokko dubbatte jennaan jechuun akkasii dhumate beekaa akka tiktookiin miiliyoonii lama sun irratti gubate beekaa lafa nama kuma irratti ni maana. Wallahi riippoortiitti godhanii ijoollee jimmaas arsiinis guruuppiitti jaala jechuudha. Riippoortiitti godhee miidiyaa kanarraa balleessan maayikii. Wallahi haalaatiin guruuppii waatsaappii miseejilaa jaala jechuudha. Na tuttee bahuun hin jiru. Mubaarak eeggadda suuqii keessatti eebba keessatti wajjin jira. Eebba keessatti dhufee deebiseera. Geemii keessatti illee viidiyoo si hojjedhee si bira dhaabbadheera. Dhuftee na gargaarsiftee akka Oromoo tokkotti na bira dhaabbattu taanaan jeellee maatillee jechuudha. Mana maayikiitti waan biraa dubbataa Mubaarak jechuudha. Afaan Amaatiin. Mee Mubaarakii wal ilaalla amma. Wal ilaalla. Wal ilaalla. Maayikiinis nama 5,000 irratti waan isin dubbataa jirtu ilaalaa jira. Tiktookii si yoo irratti gubuu barbaadan qofa bichaadha. Kanas dhaggeeffadhaa. makiinaa ofuu manja faqaada baafatee maal godhu deema guys makiinaa drive godhuu fi makiinaa ofuu deema yoo nama dheeyo ammas yoo fuudhee nama dhee ammas idaa keessa nu naqeeyo bar namni kun karaa biratti waa dalagaa biraafaa waan biraafaa jettanii jaamtan hin jettanii ati dhiisii maal godhe gam tokkoon garaana nyaatu jira maaliif jennaan gisee ilaalu akkumatti garaana nyaata maaliif amma inni akkas gaafatu osoo hin ta'in bakka waan anti fudhadhe tokko jira sagalee sammuu kana keessatti dubartiin tun fageessinee ilaallaa beektanii nuti dhiyoo tanatti ilaalla fagootti naa akkasii Kuina, nagi bifole ya rush. Injirtu sasara. Nijirti mo injirtu. Allesh ndi enten lakisti. Flower laki. Dadhabe guys both dim. Me gallery khiyana guuta waan tak allatti barartu takka jirana guuta guys. Firaanki tijaadde dhuftes argeera. Eebba keetis du'a keetis takkaafee beeku. Garuu ani hadda diraama kuma tokko diraama kuma shan galchatu nunaan akka suuqiin keessan keessatti yoo beekaa warra onlaayinaan hojii hojjetan warri na nyaatanii jechuudha. Kanaaf quba qabaadha. Quba qabaadhaati arragaallee isiniif baasaa an akkanaan na gargaraadhaan jiru uummata irraa haqan qaba. Eebba namarraa hedduuwwan namarraa itti kaafee beeku.
Kanaafuu namni kun afur kun dubbiin dubbii birooti. Dhaggeeffadhaa uummata keenya yaatanii na laaloo miti. Dhaggeeffadhaa yaatanii na laaloo miti warra miidiyaa irraa jiru warri miidiyaa irraa dhiisaa ani siin beeku silaa warra miidiyaatii miti. Eebba namaarraayis du'a namaarraayis sakkaafee hin beeku. Ramadaan wallaahi guyyaa hadhaa birrii diraama 8,000 nan gargaasiftu Ramadaan dhuftee gasee teessee jennaan an siin beeku ati nan beektu hallaqe dhumatti kottuu seen Ramadaan akkas. Mubaarak Muudinatti qabataaraa dhuftee teessee akka ilmoo namaatti ofii dhiisi rakkoo hin qabu. Nama birrii diraama 500 galchu ol galchitee maallaqa nan gargaasiftu taanaan an siin beeku natti beektu Ramadaan hadhaa qaba jechuudha. Dhiifama naa godhutti. Mubaarak wajjin Muudinatti qabata yoo ta'e. Murteera lesi kenneera. Diraama 500 gadi harkaa fuudhin. Diraama 500 ol galchite jechuudha. Warra qaamaan beektu. Okay, warroonni Ahmadiin ni yattan diraama 500 seenaa lakkoofsa tokko barreessa. Raame an tokko dhaggeeffadhu wayi. Ajaja kiyyaa bulli yoo ajaja kiyyaa bulli atumti gadi si buusa. Murteera irraa fuudhe jechuudha. Simbeeku nan beektu kanas haala keessatti mee miti dhaggeeffadhu. Anneen gadda eebba namaa ta'e iddoo namaa ta'e lakkaa namarraa fe'een beeku. Hin beektaa? Diraama 500 diraama 300 kennaan ture. Kanaafuu ijoollee warra ajmaanii keessaa warra na beekan malee warra barandaa dhiisi. Warra barandaa warra na beekne dhiisi sana hin gargaarsisin barbaadu akka jedhan gargaaru jechuudha. Warra inni gaddaa haqarraa qabu Saam Zaashim Somaalee Kiyaar Bashir nan kenneeraa ture. Akkasuma taasise nama beekan viidiyoo galchii harkaa fuudhas kun akkaawuntii lattabeera. Malee warra kaaniis warra kaan hin galchine sobdi hin kijibdee hoggaa meeqa fayyaalatti murii qabata baan. Haasa'u? Xumuree. Akkasii akkana taraa yoo haasofne birrii 18,000 gargaaramtan nuti jaalataa waan ta'eef taasgabbiidhaan bifa taasgabbiitiin haasa'uu qabna. Ammaaf Ahmadiin jechuun nama laayisensii barachuu jiru jara nama laayisensii galmaa'ee taa'aaru. Laayisensiin kun birrii malee akkanaan hin baratamu. Birrii hin baratama. Birrii hin barbaachisaani. Warroonni qarqaaruu barbaadan hoo jiraatan lakkoofsa tokko barreessaati qarqaaraani. Kanaaf Somaaliilee kootu seeni. Mubaarak illee seensisii Mubaarak illee namni argee seenaa Mubaarak irratti illee qarqaaruu danda'a. Dubbadhu bayaan. Jalqaba irratti Mubaarak illeen siin saqqalataa jira. Reyaala birrii qarshii takka si argisiise. Sila Mubaarak bara saqqalataadha bara maqaadhaan si guddisaa. Ati immoo garuu hin jarjarin Mubaarak haa saqqalataa haa ta'u malee wallaahi Mubaarakiin kana tokkoonis nama waadaa namallee hin digu waan ta'eef ol baas ilaal. Anaatiitu akka inni si gargaaru godhaa gennan buusiniti isa ol baas. Galtii maayikii galee maal jedhe beektaa? Wallaahi Mubaarak akka maal jedhe si gargaaru laala. Akkuma geema Ahmadiin anamma Mubaarak afaaniin haa arrabsu malee namni akka Mubaarakitti geema dheengaddaa san ilaala. Kan namni hundi sirraa hafe. Isa bichaa si bira ta'a. Ani Mubaarak haa arrabsu malee wallaahi Mubaarak galata isaallee wallaahi nama jaalladha. Maama bayaan wallaahi akka barbaadde na arrabsi ati nama ulamaati nama qaree wallaahi sitti qabamne habiibi. Sin jaalladha wallaahi. Ilaala Ahmadiin gadi buusinii yaada obboleessa keetii irraa dhagayi. Rakkoo ta'e itti maddu habiibi dhiifamaa wajji. Maayikii dabalatee maayikii mataa namartee kaatee argite. Dhaggeeffadhaa ustaaz akkan jedhee ustaaz. Nama jira birrii 500 Itoophiyaa gachanuu fi danuutaati walirra buute quncee walirra buute arbataati namni 1,000 2,000 3,000 galchuun jiru laasaati an bayaaniin maal maqaan isaa bayaanaa arge wallaahi 10,000 galchuuf ture gadi buuse kanaafuu mee makiin nama hamaa jirti jedhanii dhaqeen dhufa birrii 500 walitti qabamuu fi ustaaz itti himaa walirra bu'ee namni 200 Mubaarak kanan jedhe ustaaz kanan jedhe shaniin galcha uummanni amadi nuratti oomishina sartoo ibsaa kadhattuu nuratti oomishina dalagatee nyaatu min limmanaan oomishatu bataa'u sartoo ibsaa baabaa min limmaa waan xullee birreellem Ahmadiin la bayaan harargee kunis nama maallaqa si ergu waan ta'eef na beeka bar maalummaa koo gootummaa koo beeka bar bayaan argee falgii ta'e fuudha namaa ta'e eebba namaa ta'e naannoo tufe. Baay'ee baqa muutii qabadhume inni haa dubbatu Ahmadiin pilis muutii. Amma laal
takkaffaa Mubaarak irratti maaliif biyya gabbuu mubaarakiif bu'ee isa buuse ol deebisaa hundaa'u. Mana maa kayyak. Aboo Hayyaa galchi mubaarakillee galchi Ahmadiin takkaffaa bayaan. irratti Ahmadiin zargii fi eebba namaa tokko warra Dubaay jiru kanarraa nam takka irraa hafeen beeku isuma dhugaa. Mucaan kun nama makiinaa deemuun osoo hin qabne miilaan asii shaarjaa jechuudha nama kadhatee makiinaa namaatiin cidha namaa hunda deemaa jirudha jechuudha. Maallaqa warra isin irraa qabu warra eebbaatis ta'ee kan zargiidha kan qarshii dhibbata akka illee inni isin galchuu jiraate galchuu qabdan yeroo kanatti maaliif yeroo inni rakkina jiru keessatti si galeebi zaa kanatti namni si bira dhaabbatiin nama keetii miti ramadaan meeqeef qabde mati muutii raakee ramadaan dubbadhu duraan anuma asirraa eegaltee jechuun mucaa kana gargaaruun. Habibi anuuf qabeera waan silaa inni barbaadu ufa fotillee duubattillee amadiiraa wanti irraa hafu hin jiru si gale. Kana waadaa qarallee walii galleerallee waadaa sineeraa kan isaaf si gale. Kanaaf Anillee ammaaf diraama 200 jechuudha. Diraama 200 qarshii 10,000 Itoophiyaa niin galchaaf jee jira amma galchaa fi sitti ergarsiiteen. Okay? Amma si galee qalbii miti beekee yeroon qalbiidha. Ittiin qalladin ammanni Oromoo mucaa kanatti bannaa jechuudha. Ma bayaan asirratti waan si gaafadhu. Na Garuutu hamaa koo amataa koo gaarii ambaan naaf namni jirtaa geema mubaarak si wajja mubaarak illee waan galchee. kadhaadhaan barbaachisu miti kunya qulqulluudatti geema isaa. Akkas Baba, baba. Babisha, galcha. baba. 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 Salam alaikum. Waalaikum salam. Makisi barbaadi kottu baba ko. Aha laal amma duulli sirra banamaa jira jechuudha. Amma duulli maaliif waan isa gabbuufteef shiraan wal yaadu jira. Amma laal baabaa fi mubaarak shira yaadu jira. Raame dhaggeeffadhu. Shirashii namaadha gargaarsoo kanatti beeki. Shirashii namaadha. shirri tokko sirratti hin taatamu Habibi shirri gagaan jiru shirri tokko sirratti hin bahu. Ramni dhaggeeffata. Shiraan itti Ni dhaggeeffannaa. Waalaikum baba. Ani hunda keessanuu mobiilee maakiilee namoota achi keessa jiru aga Nuraddiin hin bahutti isin beekaa Anjarman irraa mucayyoo Dubaayitti amrii taate sani kalee jechuudha gara Dubaayitti nama waliin haasa'eetiniin nama achi keessa ture haala biyyaa beeku ijoolleedhaan barbaadaati akka mucayyoon sun yoo biyya deebuu galuu ka danda'amu ta'e akka janaasni isii biyya galu yoo hin danda'amnellee akka falli godhamu nama biyya keessa ture nu barbaada inni ijoollee waliin achitti haasofne in dhageettanii mi sagalee kiyya In dhagaan. Dhagaa jirra. waan sanii fi yeroo waliin haasofnu galgala namni ijoolleen Nuraddiin baabaa kana walagarreetiniin jirra suuraa mucayyoo nu ergiitiniin warra imbaasiititti ergeetiniin waa warri imbaasii naan jedhe sitti himaa naan jedhe jedheetiniin mucaa obboleessa kiyya achi jiraatiniin nama biyya san turellee miti mucaan jadiidha. Waan saniif ammoo suuraa mucayyoo ammoo akka fuudhameetiniin miidiyaa irratti akka gadi hin dhiifne namni irraa dhabamee miti haala achitti awwaalamtuu biyya galtuuyyuu nama haala nu mijeessuu danda'u nama kontaaktii warra sifaaraatiin qabu nama haala biyya sanii beeku itti nuu fidi jenneen malee fuudhanii miidiyaa irra gadhiisanii akka waan namni irraa dhabameetitti asirratti akka dabarsan hin barbaanne waan sane achirraallee akka nuu kaasu barbaanneetiniin ammoo ammallee achumaan warri achirra jirtan kun haala nu mijaa'uu danda'u akka nu gootan jechuu barbaadeeti kan waan isin dhageessuu barbaadu. Baba dhageessee. Baba. Nuraddiin. Gabaabumatti miiciyyoo fira ni qabdi, aalii ni Dhageessee qabdi. bilii. Viidiyoo sanuu kaasii jechaa jiran jechuudha. Kunoo viidiyoo sana tokkoffaan itti gabaabumatti mucayyoo. Dhageeffata amana galtee jira. Ishi. Ani mucaan galgal naa dawwalee natti hime indoom abdiitu natti himee ture abdiin adda baasee hima jedhee mucaan tokko naa dawwalee natti himee suuraa naa ergi jedheeni suuraa naa ergee tokkoffaan isaa fa'aatti illee ergee jira isaa dhuunfaatti illee ergee jira. Viidiyoon haa ka'u yoo jedhame rakkoo qabu osoo dhattuu barreessanii kaasuu danda'a. Ayyee galatoomii. Dhageessan miti. Dhaga'amaa jira dhagaa jirti makiin. Baabaa dhagaan jira dhagaa wajjin jira. Warraatiin maxxansuun hin barbaachisu.
Garuu suuraan gaafa nama argamu Ahmad Tamsamoo mucaan qulqulleessee adda baasee akkasitti natti himne aniin kaasaa rakkoon hin jiru suuraan kaasaa ishee. Ayyee galatoomi tole. Inda gane inda. Abbaan faamilii micooti as jiranii dhaga'u jiranii. Walumaa galatti warra baasitti ergee jira. Dhageeffatu makiyaa. Ayyee. Walumaa galatti warra ID qabdii paaspoortii ID suuraa isiillee ergee jira. Nama maqaan isaa jedhamuuf Isaa jedhamutti ergee dhimmi kun daayirektiin isaan ilaallata. Rakkoon hin jiru waan jiru wajjin jirra. Bakka walii bilbila jariin itti naa himichaa bakka. Okay, ayyee galatoomi Babaa Nuuraddin. Waan hin jira baali. Wana already saatan haqee jira rabbi imaan asabisi akhannu ndaxeessanifu. Aamin galatooma alfaadha isin martuyyuu galatooma alfaadhaati. Akkati rakkoon qabu taani waan ta'e maraafuyyuu walumaan jirraati inshallah. Si dabartee bira. Haadha manaatiyya jeemisa. Ulfaadhaa galatooma isin jaallanna. Yoomiyyuu ajajamaadha. Nama akka baalee karaa nagaatiin. Salaamu alaikum. Namoota jajjabaa nama akka baalee kana baalee baay'ee si jaallannatiin beektu. Tokko si akka fatee yeroo tokko maaki salaamu alaikum nagalchuu keetiif galatoomii talateen ta'u Oromoo. Abdii booruu ilma namaa baay'een jira. Baaleedhaa waa jechuu barbaade mucayyoo kaleessa jalqaba biyyarraa nutti dawwalanii turan beekta. Nutti dawwalanii akkana ennaan haga addaan baafan nutti jennee dhiifnee eegasan lakkoo isa mucayyoo isii waliin mana madaamii dalaydullee haga nu erganii namichotti dawwaluu geenne. Yeroo saniyyuu itti himee ture ambaaba akkana mucayyoo wayii akkana garuu ammoo haga addaan baafannee qulqulleeffannutti yoo addaan baafannee qulqulleeffanne waan jiru mucayyoon ganda keenna akka biyyatti galtu barbaanna waan ta'eef addaan baasnee sitti himnaa jedheeni mucayyoo dammoo kaleessa IDC naashinaal IDC ta'isiin Itoophiyaatti qara fayyadamaa turte guutuuyyuu warrallee ergisiisnee waliin haasayaa turre. Ganama kana yoo ankaw ammoo baabaan gadhiisee ture yoo amma qaalaalu kama baabaan gadhiise saniin tokko biyyallee ergee gaafadhee ennaan isi manaan jedhanii anillee baabaa barreessee ture yukaasi waliigalatti mucayyoo nu dubbisi waan ta'u nu qarqartaa waan jiruun jedheeni akkasii mubee mucayyoon gara marattuu nama argattee beekamtee jirti waan jiruun sittillee hin himnaa waan jiru wal qarqarree warraa waliin mari'annee waan jiru addaan baasnee xumurraa mucayyoon nama argattee jechuu barbaade. Deema guys. Nama as jiruudhaan nisi isin jaalladha hunda keessaniyyuu yeroo gaarii qabaadha. Galatooma dhageettanii. Rabbi waan akkana isinitti hin galchini hunda keessanuu rabbi jazaa isin yaadee buutaanii waan ta'een walitti deebinaati inshallah amrii rabbiitiin. Amiin taate. Tole yeroo gaarii qabaadha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Baali. Ima kushaayee galatoomii. Haadha manaa laasaa isaadhaaf armii kataa akka waan ta'een dhagee. Haadha manaa isaati. Anaaf inni ilmaan abbeerotaati. Wayii bannaati. Ilmoonni qabanii? Mucatti takkan jirti. Qaban. Wayii rabbii wallaahi imaanaa sabrii siyaa kan nu go'aa jajjabaadhu. Kasi ayyee inshallah galatoomii aamin. Waan jiru hundaanuu isin waliin jira shi. Ayyee. Tole galatoomii ulfaadhu. Galatoomii. Ayyee nagaan ture. Akkasii gaayis rakkoo hundarrattuu nuti ijoolleen Oromoo hin jirra. Waan dandeenyu hin goona. Sagalee ni taana. Arras sagalee ni taana. Ibdura sagalee ni taana. ጊዜ ሁሉ sagalee ni taana jechuun ማንም አያስቆመንም። ለህዝባችን እንቆማለን። ለሀገራችን እንቆማለን። ነጋቱር አማ ወለገራ አማ ከየትን ጪሳ